Barsiis. Nagaa ooltanii? Nagaa. Akkam? Fayyumaami. Jirtu? Barataa itti deemudha. Barataadha barsiisa daftaraan argitanii kitaaba mara uwwisee deemayyuu barre isin takkaa yommuu ta'uutii baratanii. Akkasiin kakiyyaa mooduu deebitee nan barsiiftu jedhu rifeensa kana sirreessi hin jenne. Rifeensi bara aadaadha. Aadaa maali? Aadaa Oromooti. Kun aadaa Oromooti. Akkas jettanii barattani? Aadaa Oromooti. Nama aadaa dhiisiti. Kunoo kanafaa waliin baxaame maddeemayyuu malee. Lakki atama barataadha. Rifeensa sa'a kanatti guddisuu wanni sirraa barbaachisu hin jiru. Si galee barumsa fiixee itti guddisiiti aadaa kee akkasitti ni ibsatta. Ammaaf barataa fakkaadhuutii koftu. Maal rifeensa kiyyaa fi barumsa maaltu waliin gahe? Wanti waliin gahe kun siyyu si nyaata. Bakka hin seentu laati. Ana nyaata malee barumsa nyaatu. Barumsa illee nyaata boo bayi. Barumsa nyaatu. Akkatti hin seentu sirreeffadhaa koottaa rifeensa keessa sirreessi. Bakka filalleen qaba filadhee aduu. Waa'ee filaa dhiisitee sirreeffadhuu rifeensa baratuu barbaadda. Barachuun hin barbaada miti. Chuus bakka yookaan barumsa filadhu yookaan rifeensa kee filadhuuti alatti nurraa hatiiti akkasitti hojjetu. Achinuu deebidha. Kanaaf hin deemu. Laakki. Rifeensallee filadhu. Laakki laakki deemu. Kan haasaa baay'ee na waliin akka haasoftuu fedhan.